Takkanaatii kunoo baga si gammachiisee duniyaa mabruukii naan jaa, anilleen akkasittiin aamiiniin isin jalaa jaa. Daleeydee jirti, du'aayin teessan daleeydee jirti. Warreen gaa duniyaa jaarsa gadi hin dhiisin, qabi jaarsa keettanis akkaan itti qabeefuu qabeetiin jira. Akkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya, warreen na jaalatuu fi warreen bultii tiyya na diiguu deemus ifirraa arkeetiin jira. Ani duniyaan gowwaana isaanii, ani shaaxiraa, ani nama na jaalatus nama bultii tiyya na diiguu deemus ifirraa hin arkaa, ifirraa arkeetiin jira. Warreen deemanii immoo abdii gutakka abdii bira jiraatan, abdii fakkaatan, gizee na bira dhufan na fakkaatan, isaan hundaa ofirraa arkeetiin jira. An jaarsa kiyya afaaniin beekuun mana galcheetiin jira. Arraa silaa bira taa'eetiin viidiyoo isinii maraa. Ganda tokko, ganda taaziyaa takkaa jira. Taaziyaa sani kutee dhiyoo tanaas sanin mashkuula. Sanii jechaan isaa wajji isinii maruu dhabee, inshaallah isaa wajjinis isiniif hin maraa. Warri jaarsi duniyaa irra fuudhuuf deema jettanii gammaddanis, wanni isin gammaddan hin jirtu. Ani duniyaadha. Na beeytan, akkumaan isiniin jeessanii, ani jaarsa kiyya narra fuudhuun illee hin hayyamu. Dhalaafillee fuula hin kannu. Hangam takka nu tuffatee, hangam takka an jaalala dhabeefii miti gaddeebi'ee gabbee dhalaa narra fuudhaa gisee sirratti haa fuudhu tokko tokko faa jira. Warri jaarsa kee sadii sirratti haa fuudhu, sadii shariyaan sadii hayyamteef jiru jira. Warri akkasii warra dhalaa itti aariyaati. Warra dhalaa sadii godhatan gisee ta'e, akka waan dhalaa lama sadii gisee fuudhan tujjaaranii murtaa ta'anii jiraatanii itti fakkaatanii, namni takkaa wajji gisee jiraatu wal amantii fi wal jaalalaa fi wal kabajaan jiraataa waan isin hin galini jira. Namni hattaa tujjaarummaan silaa qabeenya qabu gisee jaartii lamaa fi sadi fuudhe garteemi lubbuu tana bikkaan dhabeeti arree isaan dhaqa, boroo isaan dhaqa jee wazwaasee nagiyaan hin taa'uu ija hogu takka tanaa qabeenya kiyya faffacaase odoo akka takka taane qabeenya kiyya faffacaase odoo jiru nam meeqa lubbuun baate hinaaffaa wajjiinis ka'a agarree. Amma immoo namni takkittii isaatii wajji kabajee, jaartii isaa kabajee, haadha ilmaaniiti jee kabaju yoo miskiina taa'inillee rabbiin irraa jijjiira. Dhiirti teenya takka takka dur jaartii miskiinummaa keessa hojii turan irraanfatanii, isummaan sanfaan irraa jijjiirtee miskiinummaa isii hojii keessa turan sanfaa irraanfateeti dhalaa irra barbaada, dhalaa irra barbaada. Waan akkanaa kanallee irraa dhiisaa, dhiirti teenya, dhiirti Oromoo irraa dhiisaa. Jaartii afur godhachuun bu'aan qabdu. Shariyaalleen akkuma hayyamte san takkittii teetiif fedhii guutii takkittii teeti sanii hojii jiraadhu, yoo isiirra hajjama harkatte gabbayii fuudhu. La'innoo ani sumaan amma rabbiin qabeenya sanuu naan kanna, inshaallah naaf kanna. Siluma qabeenya harkatee jaarsi kiyya tujjaara ta'e, an jaarsi kiyya narratti haa fuudhuu hin jiru. Nam tokko tokko kijibaa jira. Ka garaa keessaan aaru, ka garaa keessaan hinaafa jiru, jaarsi kiyyaa narra fuudhu haa dhalaa shari'aa afur, dhiira shari'aan afur hayyamte haa fuudhu warreen jettan, wanni akkasii kalaqa. Jaartii takkittii fe'e qabdanii hojii jiraadhaa. Jaartii takkittii qabdii hojii jiraadhaa. Dhalaa fuudhaa ooluun faayidaa hin qabdu. Takkittuma qabdanii hojii yaa rabbii riskii nu kannii, qabeenya nu kannii, umrii nu dheereessii jaafaa du'aa godhadhaati ilmaan keessan. Namni takka jaartii gisee fuudhe takka karaa kana yaada, takka harsa yaada. Wallaahi hanquman beeynatti hayaanni isaa dammaramaa. Amma warri jaartii takkaa hoo jaartiin takkittiin jalaa isin faffacaaftu qabeenya isaa la'inna waan jaartii biraa irratti hin fuudhiniif qabeenya isaa walitti qabdeefiiti, jaalala isaallee akkasuma qabdiifi inni dhalaa irratti eegallaan dhalaan ta duraanicha keessee ni faffacaasti. Dhalaan qabeenya duraan jaarsaa hojii ol taatee achi keessee jaarsi alatti dhalaa eegallaan ichi faffacaati. Amma dhiyoo tana waa meeqaan balleessee ka'e. Akkumaan isiniin jeessan, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, ani dalagaa xiqqoo takka biyya namaa irrattis dalagaa mana namaa dalaginani beeytanii. Dalagaa san madaamii hojii kumaan isiniin jeessanii madaamii hojii walitti aareetiin biyya namaa hanqabiin namaa dalagaa biyya namaa tana keessa amata hanganaan jira. Faayidaan fide nagarree dhuunfaa dalagaa tiyyaa yoon ummadhe jeetiin dalagaa takka ummadhee, dalagaan san naa wutee biyya Yaman sanaa keessa namni hin beekne hin jirtanii, mana hoteelaa banadhee achi dalagachuu jira. Namuu gaa bikkuma dhaynee fi nuuf biyya nuti inshaallah rabbiin biyya teenya nu haa galchu, biyya teenyaatti rabbi nu haa galchu. Ichitti odoon dalagu jiruutiin jaarsi kiyya amma dhiyoo tan akkanatti jaarsi dhalaa eegalee maal maal jedhanii karaan natti himnaan maraadhee qabeenya san hunda faffacaasee, dalagaa wallaalee, ganamaa galgala odoon fiiguu dalagaallee wallaalee, hanqaan dalagaa zabuuna duraan na beekuu fi kanallee ifirraa ammeessu takkatiin a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim jee shayxaana filgalfadhee qabeenya kiyya sanillee faffacaasee. Hinaaffaan tun akka nama hin goone hin qabdu gaa, kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Dhalaan gizee hinaaftee waa meeqa balleessitii, waa meeqa ni beeytan kaa isinuu warreen dhalaa taatan. Namni hinaaf, namni akka duniyaatti hinaaf, namni akka duniyaa jaarsa jaalatu. Ni beeytan. La'innoo jaarsi homa jaalataniif. Jaarsa tokko eega jaarsa jettee eerumtee warri keessan itti si kannan kabajee jaalachuun sawwahuma sirraa eegamu akkuma Rabbiin jees. Kabajee jaaladhee jaarsa kiyya jee waliin dalagannee biyya namaa tana keessaa waliin galla jee gizeen kee akkana niin fuudha jee gizee kee ana haadha ilmaanii ta'e miciyoo sirra xiqqoo fuudhe miciyoo sirra xiqqoo fuudhuu deema. Miciyyoon tun taakkanaati. Gizee naan jaan. Ani, anilleen dhugumatti isin gaa dheengadda biyyarraa dhufte miciyoo abdita sirra xiqqoo harka ta'e koomantiin nama hedduu faan naan jaa eeywa isiin akka narra xiqqoo taate niin beeka narra xiqqoo miti hin jenne anis gaafaan biyyarraa bu'u xiqqishuma saniin biyyarraa bee ani biyya namaa tana kunoo amata 8n jira biyya namaa tana keessa amata 8n jira gaafaan biyyarraa dhufu xiqqishoo takka Hangaan amma foon fuulaa dhabe kanallee mee kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya dhugumatti namni yoo bareeda jedhan hanga kiyya bareeddu namarraan bareedu odoo hin jiin hanga kiyya bareedduudha. Amma haadha ilmaaniif hin ta'e. Biyya namaa ni beektanii haala biyya namaatii fi kanaatu dukkana namaas huqqisee namaas qallisee maal maal nama godha. Alhamdulillah fayyaan qaba laakiin fayyaa jadiidaan qaba. Fayyaa ammallee Rabbiin fayyaa naaf itti haa idu umrii dheertuu Rabbiin naaf haa kennu. Alhamdulillah Rabbii kiyya galataan galfadha. Rabbiitii ka fayyaa naa kannee akkana kunoo na dalagachiisu jiru. Alhamdulillah injaa ammallee fayyaa Rabbi naatti haa ida'u. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya wallaahi warreen na hordofu jirtan wallee warree yaa duniyaatii jettanii naa boo'u. Oromoo taatan hundinuu hedduun isin jaaladha galatoomaa ani isiniin jaa baga naaf rifattan baga naaf boochani gammachuun teessan. Gammachuu tiyya, gammachuun tiyya gammachuu teeysanii akka isin na jaalattanis abdiin firraa qaba. Takkanaatii kunoo baga si gammachiise duniyaa mabruukii naan jaa anilleen akkasittiin aamiiniin isin jalaa jaa. Daleeydee jirti du'aayin teeysan daleeydee jirti warreen gaa duniyaa jaarsa gad hin dhiisin qabi jaarsa keettanis akkaan itti qabeefuu qabeetiin jira. Akkaan itti qabeefuu qabeetiin jira. Akkaan beekuun manatti ibseetiin jira. Ammoo namni jaarsi duniyaa jalaa deeme jaarsi duniyaa irraa fuudhe jedhanii nam meeqaa adawwiin qabaa nam meeqaan naa gammatee jaarsi duniyaa irra fuudhuu deema ta isii irra xiqqooti hirkate ta isii irra bareedduu hirkate an jaarsi kiyya durumaanillee akkumaan jellee nama ala baase malee bikkaan qabeen beekaa ani bikkaan qabeen beekaa inni gabbee ammaas Gwaaniin hinaafu akkaan isan hin dhiisne beeka. Akkaan isin hin dhiisne beeka mizaana isaa beeka. Tamaam saniifuu akkasin mana galee. Arlee wallee daawwattoonni na arrabsa jee sodaatee viidiyoollee seenna jee ittumaan viidiyoollee wajjin seenna jee itti dubbadheetiin jira. Arraa miti guyyaa biraa naan jee afgaa daawwattoonni kun warreen na wajji rakkachuu jiran fiidiyoo narraa eeggatanii daruurii fiidiyoo maruuf hin qabaa jeenitin fiidiyoo isinii maru jira takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya hanqaan fiidiyoo biraa inshaallah isaa wajjin isiniif hin dhufa warreen akkasitti koomantii babbareedduu koomantii adda addaa san akka I love you isiniin jaaladhaan isiniin jaa hangaan fiidiyoo biraa qabadhee isinii dhufu bye bye isinittillee haasawa guddiseetiin jira dhiifamaa duniyaan eessa jirti jechuun keessan bikkattoo dalagaa tiyyaatiin jira bikkaan dalaguun jiraati inshaallah waan hin godhuufi kana hundallee isiniif maraa akka duniyaan kijibdu jenne galatooma.